Barataa taatee barumsitti ulfaatee yookaan yeroon sirkatti dhumachaa jira. Bilbilli harka kee jiru kun garuu yeroo keessa jalaa fixu qofa osoo hin taane akka ati qabxii fiddu si gargaaruu danda'a. Har'a viidiyoo kanaan appilikeeshiniiwwan iccitii ta'an 10 kan barataa hundaaf barbaachisaa ta'an kanaan dura dhageesse kan hin beekne isaan keessaa garuu inni 7ffaa fi 10ffaan jireenya barumsaa guutummaa guutuutti jijjiiruu kan danda'u isiniif qabadhee dhiyaadheera. Osoo hin eegalin dura garuu chaanaali kanaaf warreen haaraa taatan sabiskiraayib gochuun galmaa'aa waliin haa ilaallu. Inni jalqabaa barataa hundaaf maajikii kan ta'e footomaatiidha. Herregni isin rakkisaa jira keessattuu yeroo assaayimentii hojjetan yookaan barumsaaf qophooftan gaaffiin isiniif galuu didee yoo jiraate kanaan booda istirees ta'uu naafeera. Footomaas bilbila kee gara barsiisaa dhuunfaa herregaatti siif jijjiiru. Akkaataan itti fayyadamaa baay'ee salphaadha. Jalqabaa appicha ni bantaa achiin kaameraa bilbila keetiin gaaffii herregaa waraqaa irratti barreeffame yookaan kitaaba irra jiru sana iskaan gootaa. Akkuma ati iskaan gooteen appichi herregicha siif furaa jechuudha. Iccitiin footomaas inni guddaan furmaata isaa tarkaanfii yookaan steep by steepiin ibsuu isaati. Show solving step kan jedhu yoo cuqaas akkamitti akka furame tarkaanfii isaa tokko tokkoon siif ibsuu danda'a. Kun immoo barataan koppii gochuu qofa osoo hin taane akkamitti herregni sun akka dhufe akka hubatuuf isa gargaara. Kaalkuleetara idilee irraa adda kan godhus kanumaadha. Kan biraan immoo giraafiis yoo qabaate giraafii hojjechuu danda'a. Yoo barreeffamni harka keetiin kaameraan siif dubbisuu dide immoo ismaart kaalkuleetarii isaa fayyadamtee gaaffii kee manuwaalii galchuu dandeessa. Aljibiraa, kaalkulasii, tirginoomeetirii fi kan kana fakkaatan hunda hojjechuu danda'a. Dhugumatti footomaats barataa hunda harka jiraachuu kan qabudha. Kanaan dura namni fayyadamee ture yoo jiraate koomentii irratti naaf barreessaa. Gara isa lammaffaatti aceenu. Lammaffaan immoo dhimma artifishaal intelijensiiti. ChatGPT fi Gemini bilbila kee irratti fe'achuu qabda. Kun barataa bara 2026 keessa jiruuf akka qalamaa yookaan akka waraqaatti barbaachisaadha. Baay'ee googilii qofa miti sammuu namaa fakkaate si waliin dubbachuu fi si gargaaruu kan danda'udha. Fakkeenyaaf kitaaba kee irratti barreeffamni tokko si ulfaatisiif galuu tajaajilu. Barreeffama sana iskaan gooteetti kennite baay'ee salphaa godhee siif ibsuu danda'a. Akkasumas essee yookaan barreeffama dheeraa hojjechuuf yoo rakkatte yaada jalqabaa yookaan outlaayinii akka siif kennu gaafachuu dandeessa. Garuu koppii peestii qofa gochuu qofa osoo hin taane akka itti barattuuf itti fayyadamuu qabda. Iccitii namni baay'een hin beekne akkaataa itti gaafatanidha. Fakkeenyaaf waa seera niwuutiin naa barreessi jechuu mannaa ani barataa kutaa 10 fi seera niwuutiin sadaffaa jireenya guyyaa guyyaa keessatti naaf si yoo jetteen haala baay'ee namatti toluun yookaan immoo baay'ee salphaa godhee siif ibsuu danda'a. Gaaffii qoromsaa akka barbaadetti gaafachuu dandeessaa wajjin dubbachuu dandeessaa jechuudha. Dabalataan bara 2026 kana keessa barreeffama qofa osoo hin taane sagalee keetiin waliin dubbachuu dandeessa. Karaarra osoo deemaa jirtu waa'ee seenaa yookaan saayinsii waliin haasaa barachaa deemuu dandeessa. Kun taa'im manaajimentii keetiif baay'ee barbaachisaadha. ChatGPT'n qabxii kee ol kaasuuf baay'ee humna guddaa qaba garuu barumsa qofa osoo hin taane jireenya barumsaa kee gurmeessuun baay'ee barbaachisaadha. Appilikeeshinii sadaffaa keessatti waliin ilaalla. Sadaffaan nooshinii. Barataa ta'anii qabxii fiduuf guddinni sammuu qofti gahaa miti. Orgaanaayizeeshinii yookaan gurmaan baay'ee barbaachisaadha. Yaadannoo kee bakka tokko, karoora qorumsaa bakka biraa, assaayimentii kee bakka biraa yoo facaaste sammuun kee baay'ee madhiphachuu danda'a. Nooshiniin garuu wantoota kana hunda bakka tokkotti walitti siif qabuu danda'a. Nooshinii keessatti peejii mataa keetii uumuu dandeessa. Fakkeenyaaf barumsa herregaaf bakka yaadannoo, barumsa seenaaf immoo bakka fakkiiwwan itti kuustu uumuu dandeessa. Wanti hunda caalaa namatti tolu immoo to-do list kee guyyaa guyyaatti galchitee waan xumurtitti cheek gochaa deemuu dandeessa. Kun baay'ee sammuun kee akka boqotuuf baay'ee si gargaaruu danda'a yookaan immoo akka itti fookas gootuuf baay'ee advaanteejii qaba. Iccitiin barattoota biroo ta'anii study trackeriidha. Qoromsa keef guyyaa meeqa akka hafe kaawunti daawwanitti gochuu dandeessaa. Akkasumas nooshinii keessatti tempileetiin bilisaa barattootaaf qophaa'an qofaatu jiru. Kana jechuun ofii keetiin dhiphattee waan tokko dizaayin gochuu hin qabdu jechuudha. Kan qophaa'ee jiru sana qofa fuutee jireenya kee guyyaatti hin karoorfachuu dandeessa. Kun barataa hundaaf sammuu lammaffaa yookaan second brainidha baay'ee. Wanti hunda caalu immoo iimeelii barumsaa yookaan istuudentii iimeelii yoo qabaatte nooshin piroo bilisaan fayyadamuu dandeessa. Kana jechuun meeshaa qaalii salphaatti fayyadamuu jechuudha. Har'uma install gootee itti fayyadamuu dandeessa baay'ee. Nooshiniin sammuu keessiif qindeesseera garuu barumsa yeroo eegaltu notifikashinii garaagaraa bilbila kee irra dhufuu danda'a. Kana furuudhaaf appilikeeshinii arfaffaa waliin haa ilaallu. Inni arfaffaan forestiidha. Rakkoon barataa guddaan maali? Barumsa eegalee daqiiqaa 5 osoo hin turin bilbilli keenya notifikashinii yeroo nuuf kennu tiiktookii yookaan instaagiraamii seennee yeroo keenya baay'ee gubna. Forest appilikeeshiniin rakkoo kana haala ismaart ta'een baay'ee fura. Akkaataan itti fayyadama baay'ee namatti tola. Yeroo barumsa eegaltu forestii keessatti muka tokko dhaabda. Yoo ati bilbila kee osoo hin tuqin barachuu keetti fufte mukichi suuta jedhee guddachaa deema. Garuu yoo ati fookasii kee cabsitee aappii biraa bante mukichi ni goggogaa jechuudha. Muka kee ajjeesuun barbaaddu taanaan hamma taayimeriin sun xumuramutti
bilbila kee harkaan akka ati hin tuqne si dirqisiisaa jechuudha. Guyyaa guyyaan yeroo barattu mukkeen baay'ee dhaabaa deemta. Kun immoo dhumarratti bosona mataa keetii yookaan forestii akka ati uumtu si gargaara jechuudha. Torbaan tokko keessatti sa'aatii meeqa akka barattu bifa fakkii sanaan gaafa deebitee ilaaltu sammuun kee baay'ee si gammachiisa. Inni hunda caalaa namatti tolu immoo yoo ati firiimii fayyadamte jechuudha. Kaampaaniin forestii kaampaaniin appilikeeshinichaa muka ati virchuwaalii dhaabde sana bifa fiizikaalii yookaan immoo invaaroomentii irratti dhugaa godhee siif dhaabuu danda'a. Kana jechuun osoo barachaa jirtu addunyaa keenya jijjiiruu dandeessaa jechuudha. Baay'ee barattoonni qabxii guddaa fidan diippii woorkii hojjetu. Forestii fayyadamuun daqiiqaa 50 barattee daqiiqaa 10 yoo boqotte sammuun kee akka hin dadhabne baay'ee si gargaara. Har'uma forestii inistool godhinsiin jedha jechuudha. Shanaffaan kaam iskaaneriidha. Baay'een keessan assaayimentii hojjettanii yeroo barsiisaaf ergitan kaameraa bilbilaatiin fakkii kaastu. Garuu yeroo baay'ee fakkiin sun ni dukkanaa, ni xuraa yookaan barsiisaaf hin dubbifamu. Kaam iskaaneriin rakkoo kana guutummaa guutuutti isiniif furuu danda'a. Inni kun kaameraa bilbila keetii gara iskaanerii qaalii ta'eetti jira jechuudha. Akkamitti fayyadamna? Waraqaa kee yookaan kitaaba kee aappichaan fakkii kaastaa. Kaam iskaaneriin ofii isaatiin qarqara kitaabichaa yookaan immoo eejii adda baasee beeka. Akkuma ati cheek gooteen maajikaaler fayyadamtee barreeffamicha akka waan piriinti godhamee dhufeetti bifa adii fi qulqulluu yookaan immoo HD ta'eetti jijjiiruu dandeessa. Indaa'uun barreeffamni harka keetiyyuu baay'ee fi akka dubbifamu godha. Kaam iskaaneriin galmeewwan kee kilaawudii irra siif kaa'uu danda'a. Bilbilli kee yoo badeeyyuu akkaawuntii keetiin aaraa kaaftee bantee waan kanaan dura hojjechaa turte argachuu dandeessa. Barataa orgaanaayizii ta'eef kun filannoo jalqabaati jedhee yaada. Kaam iskaaneriin diijitaal istuudentii taasisa. Garuu barumsa kee keessatti afaan Ingiliffaa dubbachuu yookaan afaanota biroo barachuun yoo si rakkise appilikeeshinii jaaffaa keessatti waliin kan ilaallu ta'a. Jaaffaan duulingoodha. Barataa ta'anii afaan Ingiliffaa yookaan afaanota biroo akka Fireenchii fi Ispaanish danda'uun carraa guddaa siif uumuu danda'a. Garuu kitaaba dubbachuun yookaan giraamer qofa qo'achuun baay'ee si miidhuu danda'a. Duulingoon rakkoo kana baay'ee siif furuu danda'a. Afaan barachuuf bifa taphaa yookaan geemiitti siif jijjiiru. Guyyaatti daqiiqaa 5 hanga 10 qofa kennitaaf. Aappichi bifa taphaatiin jechoota haaraa, ijaarsa himaa fi akkaataa itti dubbatan si barsiisuu danda'a. Yoo sirrii deebifte XP argatta, yoo dogoggorte garuu hertii keessa jalaa fudhachuu danda'a. Kana jechuun akka xiyyeeffannoon taphattu si gargaara jechuudha. Wanti namatti tolu istiriikiidha. Guyyaa guyyaan yoo walitti dhuftee fayyadamte istiriikiin kee baay'ee dabalaa deema. Kun immoo akka ati barumsa kee irratti baay'ee jabaatu si godha. Dabalataan hiriyoota kee waliin wal dorgomuun eenyu akka caalu arguun baay'ee si gammachiisa. Afaan barachuun kanaan dura akka salphaa ta'e hin beeku. Duulingoon afaan kee siif fooyyessa. Garuu barumsa kee keessatti waan baratte hunda akkamitti sammuu kee keessa tursiisuu dandeessa yookaan yeroo dheeraadhaaf seef goota. Appilikeeshinii torbaffaan iccitii barattoota qabxii guddaa fidaniiti. Torbaffaan aankiidha. Barattoonni baay'een rakkoo tokko qabu. Har'a dubbisanii bor immoo irraanfatu. Aankiin bifa kana bifa saayintifik ta'een fura. Inni kun teekinooloojii ispeesdii ripitiishin fayyadamuun waan dubbistee akka sammuu kee keessa turu gochuu danda'a. Aankiin bifa filaash kaardiitiin hojjeta. Fuula duraa irratti gaaffii barreessitaa, fuula duubaa irratti immoo deebii isaa. Fakkeenyaaf foormulaan ispiidii maali jettee of gaafatte. Sammuu keetiin deebii isaa erga yaaddee booda deebii isaa ofii keetiin booda ilaaltaa jechuudha. Yoo baay'eesti salphate dhiisii kiliik gootaa, yoo sitti ulfaate immoo haardii cuqaastaa jechuudha. Aappicha ofuma isaatiin kana booda gaaffii sitti ulfaate sana irra deebi'ee si gaafata. Isa siif gal immoo turtii yeroo dheeraa booddee si yaadachiisa. Baay'ee maaliif aankiin filatama? Sababni isaa sammuun namaa waan tokko yoo dagachuuf dhiyaatu yookaan irra deebiin loongi teermii meemoorii keessa kaa'ata. Barattoonni barumsa fayyaa, meedisinii yookaan immoo injiinaringii baratan addunyaa irratti kanneen beekaman baay'een isaanii aankii fayyadamu. Jechoota afaan alaa, foormulaawwan saayinsii, seenaawwan gurguddoo fi kanneen biraa ittiin qabachuu dandeessa. Akkuma ati barumsa kee guyyaa guyyaan hordofaa deemtuun kaardii haaraa keessa kaa'achaa deemta. Aankiin sammuu keef paaworii kenna. Garuu pirezenteeshinii barsiisaaf dhiyeessitu yoo qabaatte akkamitti bifa miidhagaa ta'een qopheessita? Appilikeeshinii 8ffaa keessatti waliin ilaalla. 8ffaan kaanvaadha. Barataa ta'anii assaayimentii yookaan pirezenteeshinii barsiisaaf dhiyeessuun dirqama. Garuu paawarpoointii idilee fayyadamanii waan nama nuffisiise hojjechuun hafeera. Kaanvaan dandeettii giraafik dizaayinii malee akka nama piroofeshinaal ta'eetti akka ati waan bareedaa hojjettu si gargaara. Kaanvaa keessatti waan hunda zeeroo irraa eegaluu hin qabdu yookaan immoo iskiraachii irraa eegaluu hin qabdu. Aappichi teempileetii barattootaaf qophaa'an kumaatamaan qaba of keessaa. Pirezenteeshinii, infograafikii, poosterii yookaan CV mataa keetii hojjechuuf fakkii fi barreeffama isaa qofa jijjiiruun baay'ee magaalaadha. Fakkeenyaaf baayoloojii pirezenteeshinii yoo qabaatte serchi gootee kan barsiisaa kee biroo kuttu hojjechuu dandeessa. Kaanvaan barreeffama kee baay'ee masiif miidhessaa garuu
Faayila kee yookaan galmeewwan kee akkamitti bakka tokko kuusuu dandeessa? Appilikeeshinii salgaffaa waliin ilaalla. Salgaffaan Google Diraayiviidha. Barataa ta'anii rakkoon hunda caalaa nama aarsu assaayimentii yookaan haandaatii barbaachisaa ta'e bilbila keessaa dhabuu yookaan immoo istooreejii bilbila keenyaa guutee nu rakkisuu isaati. Google Diraayiviin garuu rakkoo kana guutummaa guutuutti kilaawudii irratti fura. Google Diraayivii keessatti barumsa hundaaf fooldarii mataa isaa uumuu dandeessa. Fakkeenyaaf fooldarii baayoloojii, siiviksii, maatis jettee qofaatti qindeessuu dandeessa. Wanti hunda caalaa nama gammachiisu immoo sheeringiidha. Giruuppii woorkii yoo qabaatte galmee tokko yookaan faayila tokko keessatti hiriyoota kee waliin sheer waliif gootanii bakka adda addaa teessanii idiit gochuu dandeessu. Kana jechuun filaashii irratti waliif kennuu yookaan immoo teelegiraamii irratti waliif kennuun sun hafee bifa salphaa yookaan ismaartiin hojjechuu jechuudha. Oflaanii illee hojjechuu danda'a kun. Google Diraayiviin barreeffama kee yookaan immoo faayila kee siif tursiisuu danda'a. Amma garuu isa dhumaa fi hunda caalaa jireenya barumsaa keetiif baay'ee faayidaa qabu isa dhumaa isa kurnaffaatti waliin ceenaa jechuudha. Kurnaffaa fi inni dhumaa koorseeraadha. Barataa qabxii A fidu qofa osoo hin taane barataa dandeettii dabalataa qabu ta'uun bara 2026 kana keessa baay'ee murteessaadha. Koorseeraan yuunivarsiitiiwwan gurguddoo addunyaa akka Harvard, Istaanfoordii fi Google irraa koorsiiwwan adda addaa akka bilisaan barattuuf baay'ee si gargaara. Koorseeraa keessatti koorsiiwwan 1000 lakkaa'aman kan hayyoota addunyaatiin kennaman argatta. Wanti namni baay'een hin beekne koorsiiwwan kunneen kaffaltii qabu. Garuu barataa hiyyeessa ta'eef yookaan immoo faayinaanshaal eedii fayyadamuudhaan haala bilisa ta'een barachuu dandeessu. Appilaayi gootee ani barataadha kaffaluu hin danda'u jettee yoo barreessiteef guyyaa 15 keessatti hayyamanii sartifikeetii kee guutummaa guutuutti tola siif kennuu danda'u. Sartifikeetiin kun immoo CV kee irratti baay'ee dhiibbaa guddaa uuma. Barumsa kutaa keetii qofa osoo hin taane dandeettii addunyaa irratti si dorgomsiisu qabaachuuf koorseeraan baay'ee isin fayyada. Kun barataa gara pirofeshinaalitti baay'ee jira. Appilikeeshiniiwwan 10 kanneen keessaa kam caalaatti jaallattan yookaan immoo kamtu caalaatti isin gargaara jettanii yaaddu? Koomentii irratti naaf barreessaa. Ani dhuunfaa kootiin aankii fi chaatjiipiitiin jireenya koo baay'ee jijjiireera jechuudha. Viidiyoon kun yoo isin gargaare laayik godhaa akkasumas hiriyoota keessaniif sheer gochuu hin dagatinaa. Akkasumas kanneen sabiskiraayib hin goone irra deebi'aa sabiskiraayib godhaa. Galatoomaa fayyaa ta'aa. Viidiyoo itti aanu walitti deebina.